waan nagammachiise waan aarseetu isin himee waan nagammachiise ijoollee kana takkaan saaxilee fakkeenya eegan kalee maxxansee booda bilbila jijjiirataa turan hogguma isaan bilbila jijjiiratan naa dhufu akkasuma eenyurraa rafa beektaa dubrii isaa obboleettii isaa obboleessa isaa aayyoo isaa tokkorra aayyoo isaatii bilbilee gurbaa kana keessaa nambisinii maqaan nyaate kun maal si garsiisa ijoollee waslaattaan tun gandafiitii miti maatii fiitu bakka bu'anii jechuudha. They are shameful qaaniidha jechuudha hawaasa isaaniitti jechuudha. Kanaaf maal goona fayyadu waan ragaynu isin himeetiin jira waan godhu deemu takkaa isaaniitiin. Jawar Galatoomi xiqqasho biyya Arabaa kana tara hedduu waan deddeebi'eef muuxannoo qobooyitti irraa bakkoota rakkoo jiran sii kaasa. Yeroo amma namni akkata asirratti haasa'u ijoolleen biyya Arabaa kanatti yeroo hedduu akkanuma keessatti waggoota sadii arfan kana akka malee wal miidhaa jiranii jaarsummaan dhimma taa'amaa waluma deebi'an. Akkuma kaleessa haasayamee guyyaa sadi booda ajandaan kun qabbanee namni kun walitti hin dachaaneef akka kiriir ta'uuf ka dogoggora waan akkanatti seene akka of qusatu yakkamaan akka seeraaf dhiyaatuu danda'u fakkeenyaaf amma Suudi Arabiyaa kana keessa rakkoo walumaa galatti jira bakkootiin ijoolleen keenya rakkoo walirraan geessan gosa sadiitti jira tokko warra akka riphee lolaa biyya keessaa kanatti hidhatee gaara jiru kayoo mootummaan Suudileetti dhufe haga humna ofii ofirraa mootummatti dhukaasee ajjeesuuf osoo yaalu du'ufaa jira kan qila irraa kufeefaa ilkaan irraa cabu jira warra jala jiru guutuun hin beekaa jechuu sobaami warra hidhatee jira kilaash irraa haga qawwee biraatitti warra hidhatu jira tokko jarri sun hedduu waa'ee gandummaa fi gosummaa kana leellaqatanii garuu akkaafuu akka malee ta'itti kana gayallee jira kana madararullee jira kaawalaati buusullee jira tokko gurmuun tokko huduudarra jira jechuudha dimbara Yamaniitii fi Suudii kana jidduu karaa gaara akka kanneen gaarreen dimbara kanarra warri jiru jira shiftaan akka shiftaatitti ka abbaa rabbiin laaffiseef dabarsu ka abbaa mootu akka laalee fuulli dabbare azabu jira jechuudha tokko kana dimbara lammata naannoo amma karaa waadii kana karaa kamisiin gabbaanii karaa taslis kana karaa waadii kana ilaa birkaatti bakka miskiinni dalagaa itti eeggatu jira akka kaayidaa magaacaa biyya kennaa sanii mahaxxaa waan jedhamu jira mahaxxaa kana keessatti kanarra dhaabatee ka dalagaa dhufu achitti bu'aa ka dalagaa barbaadu achi dhaqaa durriyyeen mazra'aa keessa ciisetiniin dhokatee gidee kara deeman kun dhufu achitti qabee miskiina kana haga mobaa'ilaan bahutti isaa amma inumaayyuu silkima isaa irraa fuudhanii silkima isaatiin laayivii dabarsaa nama tumuu ajjeesuu dararuu eegala. Inni shiftaan lammaffaa shiftaan kuni waan shugguxxii xixiqqoo fi saanjaa qaba. Warri maaxxarraa kunniin waadii dawaasir kamisirraa gadi waadii dawaasirraa haga birkaatti warri jiru kun warra saanja fi haga shugguxxii xixiqqootti qabu. Warri guyyaa rafaa oolee halkan yoo fedhe bakka miskiinni dalagatutti dhaqee akka biyyatti shiftaan nama godhu kanatti miskiina guyyaa re'ee jala deemaa oole kana irribaa kaasee ruuza bilcheessisi. Waan inni fudhate saama. Mobaayila mallaqa irraa fudhatee fattashee nyaata goosiifatee tumee biraa deema. Inni sadaffaan mootu warra mana taa'ee mukayyafa jala taa'ee bakka dalagaa isaa taa'ee warra eebaluu qabaa fida. Fakkeenyaaf amma anaaf Hamzaa yoo wallollee deeggaraa kiyya fakkaatee yookiin deeggaraa Hamzaa fakkaatee Hamzaa keenya tuqee qabii fidi aslii keenya tuqee qabii fidi yookiin arsii arrabsee warra eebaluu qabii fidi warra eebaluu arrabsee warra eebaluu qabii fidi jedhee warra iyyeetiin lafa balleessee miskiina wal tumsiisu. Gochoonni suukaneessan yakki suukaneessan kun gocha kana karaa kana sadiin raawwatamu. Wantoonni sadiin kun akkamitti step by stepin tarkaanfiin irratti fudhatamuu danda'ama. Fudhachuun danda'ama. Waan kanatti ibsa godhime. Ayyee galatoome laal maddi furmaanni waan kanaa isin harka jira ummata keenya harka. Ummata biyya Suudii jirtanii fi ummata Oromiyaa jirtan. Ijoolleen waan kana godhan kun
hedduun isaanii warra seera ala takka bosona jiru takka bakka adda addaa jiru. Gariin seera ni qaban. Gaafa isaan akkanaa godhan bakka isaan jiraatanii fi bilbiluma isaanii qofa naa ergaa. Naggurra qabsiisee guursisa. Waliigallee ijoollee baalagee akkanaan harkarra hin qabina. Maaliif amma tokko tokko deeggaraa keetii barnaan jedhan si faarsoo ture. I don't care maaliif ilmoo haadhatiyyaan taane. Miskiina ajjeefnaan miskiina nyaatee gara hin qabne ka dheebuudhaan kokkeessaa goggoyite. Miidhaa irraan geessifnaan maaliif gudeeda tokkoon wajjin hin dhalanne. Kun diina bineensa kun. Maaliif tokko miskiina zollamu jira. Lama namummaa fi oromummaa teenya nurra busheessu jira. Ankalee maaliif ani yeedin jira beektaa maqaamni kiyya naasuun qabu amata kudha meeqaan waanuma kana laalu jiraami. Geedaa Joosaffaa Faan Barre ijoollee cafaqaatiin dhageessisu turanii. Argeetiin jira rakkoo meeqa jechuun viidiyoon na biraan dhufne hin jiru. Ta'ammaa garuu is beyond kun immoo itti yaadamee godhamaa jira Oromoo. Wanni amma godhamaa jiru kun ijoollee rakkoo keessa dabarte ijoollee sammuun shirjeettetti fayyadamaniiti Oromummaan Oromootti akka hadhooytu. Akkuma gartan alaabaa fa'aa fannifataniiti. Alaabaa fa'aa fannifataniiti. Bishaan isaan irra caalii dhufan kaanu bar jaarraa abbaa gadaa fa'aan achi hafuu osoo danda'an bishaan sanirra osoo deeman bubbeen fuutee harka Somaalee isaan buufte. Ifiifi miti. Jaarraan ilma fiudaala guddaati yeroo sana qobeetanitti. Nama sadoo qananii jiraachuu danda'u. Biyya Arabaa isaan itti taphataniitti namni mana godhan kana isiniif jecha waan kana godhe. San abboonni keenya jaaran san akka namni jibbu. Namni gosummaasaa, sabummaasaa, namummaasaa akka jibbu irratti dalagamu jira. Kan akkamitti irraa aanna fayyadteef furmaanni tokko warri biyya Arabaa jirtan ijoollee akkanaa ni beektan. Nama hin beeku biyya san. Maqaan maatii kana qabachuu na dhiba. Tokko naannoo isaan jiran san nu ergaa. Hoggaa isaan waan san godhan keessattuu gaafa isaan laayii dhufan. Lama bilbila isaanii nu ergaa. Maaliifin tokko laafaadha bara amma warra biyyoota Arabaa kanaan walitti haasa'anii si dhabamsiisuun laafaadha. Baay'ee ijoolleen bosona keessa jirtanii xiqqoo qawwee qabanneeti umaan taanu jettan kuni akka dur makiinaan isin ari'an. Na dhageessanii gurra sirriin dhageeffadha. Akka dur makiinaan isin ari'an. Gaafa asliin faana achi dhaqan makiinaan ari'uu danda'an ta'a. Amma duroomidhaan dhukkee isin irraa kaasan. Ammaa wanni gaafachaa jiru ture isaan keessaa ammaa tokko wanni harkarra qabanii maali beektaa? Uummata Oromoo uummata Itoophiyaa kanaatu nutti dallanaaf malee akka isaan badii walirra dalaganiif yakka isaan achi keessa dalaganiif. Bara manni qaanonni amma warruma Suudii ka amma dura ijoollee waa itti murtaa'e mana hidhaa jirtu nu baasaa nu jala ajjeesinaa innee kadhataa turre saniini amma immoo wanjalanyaan nurraa qabaa jechaa jirra. Bara waan hin taane nu dhufee jiran. Namni fagoo tokkomee isin bira dhufan nama mana san jiru hunda guuranii deemanii beeka. Yoommoo ifirraa himtan tokko furmaat kan warri biyyaa hoo ijoollee deemtona gorfadhaa. Miskiinnan biyya Arabaa ijoollee rabbiin malee nama hin qabne mootummaa hin qabne kana akkamitti yaadatte gaafii jalqabaa waggaa dheeraatti booyaa turre. Asli galatoomi dhugaadha hedduun irraa ture actually anis kan inni eegaluu barbaade dhiifama gaafachuuni dhimmi kun bubbulee jira waggoota sadii akkas bubbulee jira hagammaa dabree tuttuquun alatti xiyyeeffannoo guutuu itti kenne irratti hojjechuu dhabuu kiyyaan dhiifaman gaafadha. Excuse hin qabu garuu sababa tokko tokkoon qaba. Sababni tokko beekuun barbaade maaltu deemaa jira. Rakkoon namni ijoolleen ajjeefamuu nan arga. Sababni isaa maali? Walola dhuunfaati moo walola gareeti moo shira duuba jira moo kajabu kana qorachuun qaban ture. Amala kiyyatti waan tokko yoon sirriitti hubateen I'm not comfortable dubbachuudhaaf tokko dubbachuun saniin hubachuu barbaade. Yeroo na fudhate. Kalammataa dubbiin yennii oowwiti.
ani itti seenaan taankii biyyeettiin dubbitti itti seena akkasuma immoo akkuma wanni toltu jirtu wanni baddu tokko tokkos ni jirti. Keessattuu lammiilee biyya isaan jiran adda durummaan ka gargaaru qabatamaan silaa gargaaruu danda'u embasii mootummaa Itoophiyaati. Ani itti seenuun tarii jara san kubee ta'ee hedduu faallaa kiyya deemuu barbaadanii kanaaf tarii sodaataniitis morka seenaniitis duubatti harkifachuu danda'u ka jiru waan tokko tokko komplikeet godha ka jiru. Ka biraa immoo an qoradhee waa gadi yaasuu eegallaan warra eekkamtoota qofa osoo hin ta'in warra biraatillee waan tokko tokko tuttuquu danda'a seera biyya saniitiin ka jiruun hagam takka akkamitti yoo deemne ka jiru kanaaf hin deeme. Kanaaf maaliin godhe tokko waan hin beeku qabu qorachaatiin ture dhibeeytan isin warri isin yaafachaa ture seera biyya saniitis qaamota seeraa biyya sanii qaamota nageenya biyya sanii wajjinis wantoota deemamuu qabu irratti wantoota of eeggachuu qabu irratti wal hubachaa barnoota gaarii fudhachaatiin deeme. Itti aansee caasaa namni keenya qe'ee fi Oromiyaa irraa kaasee hanga Jabuutiif Somaalee keessan dabaree galaana diimaa qaxxaamuree Yemeniin baasee Suudii seenutti Processummaan kun maal fakkaata ka jiru I wanted to have a picture of it. Kana amma hanga wayyaa amma hubannaa gaarii qaba jechuun hin danda'a. Kanaas hubachuun barbaade. Kanaafin hagammaa isinirraa ture turuu kiyyatti dhiifaman gaafadha amma garuu kana caala turuun tokko warri garri mootummaatis tarkaanfiin isaan fudhataa jiran hin agarre. Warri Suudiitis waggaa gaafannu namni dubbii kana xiyyeeffannoo nuuf kennee hin jiru. Inumaatu yakka biyya keenya keessatti hojjetamu kana tarkaanfii fudhachuufu odeeffannoo hawaasni keessanii mootummaan keessan odeeffannoo waan nuuf hin kennineef yoo akkuma nasiibaa irra buune malee osoo dhageenyu osoo agarruu tarkaanfii fudhachuudhaaf namoota kana qabuudhaaf adabuudhaaf mootummaan keessanis hawaasni keessanillee qotaa Jamaaliif Khatiir dhuunfaadhaan godhan gara sooshaal miidiyaatti fidan abalu laayikii akkamiin na jaalerraa wallola dubara irratti qabanirraa fuudhaniiti guuza baafatan guuza kana isaa baafatan gosaa fi gandatti galfatanii jechuudha. Barbaachisaa tanan maqaa isiniif hin da'a qoradheetiin jira amma ijoolleen diyaasporaa ture maalirraa kaatee dubbiin ture isarraa akka kaatanii beektan dhimma dhuunfaa xiqqaa tokkorraa kaatee babal'ataa dhuftee jechuudha. So rakkoon biraa kaa garuu gama dhuunfaatiin isa kana gara namoonni dhuunfaa keessa jiran wanni kun babal'ataa hoggaa deemu shirri siyaasaas keessa dhufee jira. Kana bal'inaan gara fuulduraas kan hin dhiyeessu ta'a. Kunis maali yeroo paatarniidhaan laale fakkeenyaaf achuudhaan nama tokkotu alartii itti na godhee qorate yeroo walajjeechaan tun dhuftu hundi san dura guyyaa tokko lama oowwa siyaasaatii Itoophiyaa keessa jiraata. Yeroo oowwii siyaasaadhaa keessattuu dhiibbaa mootummaa irratti fidu. Dhimma Wallaggaa ta'uu dandeessi, dhimma Finfinnee ta'uu dandeessi, dhimma qaalomina jireenyaa ta'uu dandeessi. Hoggaa wanni tokko mootummaa irra dhiibbaa geessisuu eegalu wanti dhufee dhu'a. Asirratti wanti godhamu kun jechuudha. Amma kan eeggataa kun faan is very very suspicious. Yoo agartan paatarniin ajjechaawwan amma duraa kun dura ololaan walitti dhaadachuun godhameeti ajjechaatti deemamaa ture. Kan eeggataa kun sadan osoo itti namni hedduun ofirraan beekin osoo sirriitti beeksifameen godhamee jechuudha. Maaliif dhimma amma deemaa jiru kana jijjiiruudhaaf akka ta'e wanni siyaasaa ni agarra. San qofa osoo hin ta'in qorannaa maafiyaa 220 godhe keessatti xiqqoo tokko isinii tuqaatiin ture. Warra tikaa mootummaa ta'an keessaa kaa yeroo adda addaatti biyyoota Arabaa kanatti deddeebi'aa turantu jira. Takka sababni irra utaalee maafiyaa daldala daddabarsa nama Oromiyaa irraa kaasee hanga Saawudii akkasumas baadiyyaa biyya Saawudii keessatti alkoolii fi diraga adda addaa qopheessuudhaan biyya san keessa raabsan maafiyaa humna ciccimaa qabu hidhatee jira akkuma isin beektan. Maafiyaan kunis shoora keessaa qaba jechuudha. Maafiyaan tun immoo biyya wajjin qabdi. Baay'ee maafiyoota kana keessa warra amma isin agarre sooshaal miidiyaa irratti mul'anne ka dur dahannatii wayyaanidhaa turan. Ka dahannatii Yaman turan. Ka dahannatii Soomalee turan. Ka dahannatii Eertiraa turan. Ka dahannatii Bilisiginaa turan daldala kana keessatti hirmaachaa jiran. Biizinasa guddaadha wanni kun. Jarri kun hoggaa qorannoon keessattuu mootummaa Saawudiidhaa irra dhiyaate san daayivartii gochuudhaaf hoggaa xiyyeeffannoon hawaasaa turre daayivartii gochuudhaafis akka fayyadaman waan agarree jira jechuudha. Waliigalatti wanni deemaa jiru kun waan xaxama qabu. Lubbuu namaatiif garuu xaxamaa miti. Wanni baay'ee garaa si nyaatu namni
ooyiruu qindii takkaa osoo qabaatee irra qotachuu danda'e. Bishaan hamaas isin beektan irra cehee ibidda biyya Arabaa san keessa hin dhaqu. Osoo ooyiruu qindii takka qabaate. Amma tokko waan nyaatu ijoolleen tuni hedduun isaanii ijoollee baratte. Hojii mootummaa ni dhaban, ooyiruu qotan hin qaban, aayyoof abboo fuuldura dhaabatanii laaluu waan hin dandeenyeef garas baqatan. Lammaffaa milishaaf qeetti ijoolleen tuni hidhamtee, cafaqamtee, rakkattee garas deemti. Warra kana ajjeefamaa jiru. Warri ajjeefamaa jiru kunoo warra akkamii rabbii isinuu isa addaati. Warra sooshaal miidiyaa irra wal arrabsu kana osoo taate barra qoon qabu. Osoo Aslii fi Hamzaan wal cafaqanii barra asii wal lolan jetta. Isaan namni isaan tokko hin jiru. Nama sooshaal miidiyaa irratti wal loluu dhiisi bilbila harkaa hin qabne. Ka eega bishaan dhuge guyyaa meeqa? Agartanii jirtan gurbaa tokko fakkeenyaaf yoo najjeesuu deemtan woomana nyaachisaa kajoo tokko agartanii? Ijoollee waan takka firraan quba hin qabne kareefu guyyaa meeqaa booda achi geesse dalagaa barbaadu jirtu. Taa bakka sanitti arsummaa walloo Harargee Jimmaa dhiisii namummaan irraa badee if jibbite. Nama ijoollee shan qabu daa'ima amma 18 ijoollee duraa wanni isaan godhan waan ajaa'ibaati waan hedduu nama gaddisiisu jechuudha. Kana keessatti ka maafiyaadhaa naa gala. Ta mootummaadhaas naa galti siyaasa. Garuu ijoolleen teenya tarakkoo akkasii keessa ifiifuu dabartee achi dhayite. Kammoo Liibiyaadhaan kutee Ijiptiin kutee namni meeqa biraa du'ee gargaarsa rabbiitiin Awurooppaa fi Ameerikaa ga'e. Awurooppaa fi Ameerikaatti maqaa Oromootiif Oromummaatiin hawaasa Oromootiin gargaarfamee waraqaa argate. Arra gaddeebi'ee miskiina waan nyaatu dhabee biyyarraa baqate. Miskiina lubbuu fi ayyoo habboonsaa akka milishaa hin ajjeefne lubbuu isaa mallaqaan bittee suutiitti ergitee ajjeesaa jira jechuudha. Hiraarsaa jira jechuudha. Balaan tokko nurra gahaa jiru dhumaatii namaati. Akeekni waan kanaa maali jennee alaallu. Tana jeetiin raaboo. Akeekni waan kanaa tokko jarri maafiyootatis namoonni dhuunfaa kunis dantaa dhuunfaa fi waloo gaggeessuudha barbaada. Miidhaaf akeekni waan kanaa du'a lubbuu namootaa qofa miti. Waggoota 8 dabre kana systematically Oromummaa caccabsuudhaaf. Oromummaa osoo hin ta'in namummaa moral value hawaasa keenyaa caccabsuudhaaf irratti dalagamaa jira. Waan tokko yoo hubattan ijoollee waan kana gootu alaabaa uffatti bakka tokkotti. Duubbee deemtee hoggaa laaltee waan ijoollee sabboonummaa qabdullee miti. Ijoollee qabsoo keessatti turtellee miti. Deliberately sabboonummaan Oromoo akka jibbamu namni waan Oromummaa jedhamtuun akka jibbu. Namni qabsoo Oromoo tan akka jibbu. Oromummaa tanaa akka jibbu waan yaalamee jira. Kabiraa gandatti uummata cabsuudha barbaadamaa jira. Ijoollee tan olaalte maali? Abaluu ilma walloo, kormicha arsiidhaa, jeeyina alaa, maali oborraa, maali jimmaa. Deliberate. Maaliifi hoggaa inni laayivii gadhee nama ajjeesu maqaa laaltaa miidhayte asli Oromiyaa ajjaa amma kun. Asli koo osoo hin ta'in Oromiyaa san qabata namni hoggaa ati waa dubbattu. Hamzaan kun oduu Hamzaa Harargee ka jiru taate maal jedhama? Hamzaan waa godhee osoo hin ta'in Harargee sanitti namni maxxana. This is deliberate laal. Akka namni Hamzaatu waa balleessee osoo hin ta'in Harargee waa balleessee. Yoo kaab fakkeenyaaf kaaba oborraa ta'e kaab san dhiisaniiti oborraa waa godhee. Delibreetidha. Gandummaan akka dagaayitu. Beeki amma afurii mikaasa warra gurguddaa Oromoo keessa afurii bara amma lola kana keessa akka agarru jira. Harargeeti, Arsiidhaa, Jimmaa fi Wallo. San booda Wallo tana hoo garam fidan. Artummatti sii fidanii maaliif sii fidan?